فتداري بودي أقبي أني لبودا بي فيرا لغتي غافاس نجبي أري رغلانا رودو دبي موتا كميتو غرا لافيسي أربوچسي إسنين بانا دغيامي ورنيكسي درنا بويو إممان توهي قد أفاني خغرا خيسان كمننا إيو ورئيف كولم من دوم سيتي قلبي دافي سرين دمايو Hashama harka fuunee daawwattoota Forex Entertainment torban kan isiniif dhiyaatu sagantaa dhamaweelleeti. Sagantaan dhamaweellee keenya jalqabeetti jira. Bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaaf jaallaa bakka jirtan isin dhaqqabu jecha. Egaa dhamaweellee keenya har'aatiin keessatti weellisaa jaallatamaaf kabajamaa torban kana keessa dhabnerra kan dubbannu ta'a. Keessatti sirba jalqabaa kana sirba kana kan nuti sirbuu barbaannee fi namni kuni hojii inni hojjetee fi galanni inni uummatarraa argate garaagarummaa akka inni qabu ibsuu barbaanneeti. Keessaafuu isa akka artistiin gameessi artii Oromoo keessatti gahee leencaa bahachaa ture kuni haga inni gartee dhukkubsatee itilirratti galutti wal'aansa isa fakkaatu dhabuurraa kan ka'e lubbuun isaa dabruutu asiin karaa keessatti dhaamsi hedduu akka hordofaa turren kan ga'eedha. Artistiin kun artistii Ibrahim Adam gameeyyii wallistoota Oromoo kan lubbuudhaan 2019 as kan mootummaan ajjeesee fi kan dhukkubsatanii itilirratti galanii wal'aansa dhabaaf du'anii fi kan jidduu wallistoota jajjaboo keessaa nama tokko nama hangafaati. Egaa namni kun ani akka itti ibsu mbeeku akka dhugatti nama sagantaa keenya darbe keessatti waa'ee dhukkubsachuu isaa kaasne dubbanneeti turre osoo inni hin boqatiniin duratti nama kana akka inni lubbuudhaan darbu kan godhe tokko wallaansa dhabuu isaati, lammaffaa rakkina cimaa isaati, sadaffaan fira dhabuu isaati jechuudha. Firri isaas laa uummata Oromoo ture, dhiiga isaa qofa kan maatii isa keessaa dhalate qofa osoo hin taane nama rakkatee rakkinaan addunyaa kana keessaa boqate keessaa isa tokkodha akka ilaalutti jechuudha. Dhukkubni kun irra tureeti jira. baay'ee irra turee jira keessatti erga boqatee ka'eeti mee awwaalcha isaaf malu argateera namni kun yeroo baay'ee al tokko isuma dhugumaa wanti miira keessa nagalchu maal akka ta'e beekta uummata Oromoo kana bira mul'achuu social media kanarratti mul'achuudhaaf waan godhamuu fi waan oromummaa isaatiif godhamu tuyyuu wanti oromummaa isaatiif godhamuuf wanti mul'achuudhaaf godhamu ni beekta adda baafte namoota kaan biratti firri baay'ee mul'ata oromummaan kunis gaafas calaqqisa nama immoo Oromoo ta'e oromummaa isaatiif falmate oromummaa isaatiif jiraate rakkatee beela'ee dhukkubsate addunyaa kanarraa sababa rakkinaatiin boqate kana namni beekamaan tokkollee awwaalchisaaf malullee hin godhamne namni kun du'a lama waan du'e natti fakkaata dhugaa dubbachuudhaaf taanaani kan akka inni lubbuudhaan darbu kan godhe tokko rakkina guddaadha jechuudha. Dubbiteetti irratti inumaatu yeroo ammaan tanaa akkinaan itti ilaalu akka lama akki lamaan kuni wallaalaa beekamee fi beekaa dhokate godheetti ilaala wallaalaan beekame kuni beekamtiin isaa isa beeksiftee osoo hin taane namootaatu isa beeksise namoonni isa beeksisan kun ammoo hojii inni hojjete keessatti yoo inni rubuu takka hojjete kiiloo godhanii waan himanii fi hawaasa biratti beekamtii guddaa argataa dhufe. Hayyoonni ammoo gameeyyiin artistoota tahanii artistoonni gartee aadaa safuu fi duudhaaleen ganama aartii isaanii keessatti argamaa ittiin baramaa hawaasni irraa baraa dhufe kuni wanni hin beekaminiif ammaali yoo naan jette isaan sun tana dura irra dubbadheen jira namoota isa dhaadessan dhabaa fi tan lammadaa ammoo artisti Ibrahim Adam gameessa aartii Oromoo tahee awwaalcha isaa fakkaatu dhabuun isaa ani naqurramsiise akka kiyyatti kana qofatti miti kana qofaa miti bar social media irratti iyyuu namni maxxansee nagaan boqadhu jedhee fi seenaa isaa barreesse illee namoota muraasadha namoota xiqqoodha jechuudha
Social media ma fakkeenya TikTok isaa ta'u Facebook irratti keessatti Facebook irratti wanna kana gaafa jedhu active ta'a namoonni hedduun ni barreessaa seenaa isaa kanallee hojii inni hojjetaa turellee baay'ee barreeffama ture. Social media irratti waa'ee isaa dubbatamuun argineen suuraadhuma isaa tokko lama wayii post godhame akka inni boqote qofitti ibsama. Maaliif akka inni boqote illee wanti ibsu hin jiru seenaan isaa illee maal akka inni hojjete illee namni bal'inaan ibse hin jiru. Kun waan dabaati jechuudha dhugaa dubbachuuf waan qaaniidha. Akkuma ati beektu awwaalcha isaa illee argine nuti biyya ormaa keessa jirra. Namoonni tokko tokko keessatti artistoota kanneen akka Nuhoo Gobanaa kanneen akka Alii Birraa nama tartii sana keessatti ramadamuudha namni kun jechuudha. Ga'ee leencaa ga'ee mataa isaa danda'u uummata Oromootii fi aartii uummata Oromootii fi gumaachi inni godhe waan xiqqaa miti waan ta'eef dhugaa dubbachuudhaaf taanaane kun nurraan malu ture. Egaa ammas taanaan tariitii namni kun maatii qabaachuu danda'a. Akkuma torban darbe keessatti boqachuu artist Umar Tinaamu sana aadaa fi duudhaa uummata Walloo beeksisuu keessatti nama guddaa ga'ee leencaa taphataa ture. Innis torban darbe keessadha kan inni boqate. Namni kunis nama isa laalu dhabuurraan kan ka'ee dhukkubsatee yaala dhabuurraan kan ka'edha kan inni boqate. Erga inni boqatee ka'ee waa tokko walii bo'uun barbaachisaa miti. Namoota ga'ee leencaa taphatan kana utuu isaan lubbuudhaan jiran bira dhaabbachuun dirqama kan keenyaa. Kungaa dhaamsa yeroo hedduu karaa miidiyaa dhuunfatiinis tahee miidiyaa kanaan uummata Oromootiif dabarsinuudha. Kanumaan osoo jiru gama artistoota gartee yeroo as dhihoo aartii Oromoo tana keessatti jaalatamummaa guddaa argatanii fi ceeniin duratti erga Ibrahim erga weellisaa kana dhabneeti maatii qabaachuu danda'a namni kuni akkuma duraan jannatti maatii qabaachuu qaba. Isaaf erga waa hin goone maatiin isaa kun tariitii innis akka rakkatee rakkinaan addunyaa kanarraa boqate maatiin isaa rakkachuu hin qabani. Namni kun maatiin isaa barbaadame akka maatii isaa bira dhaabbatamu gamanumaan dhaamsa Forex Media Entertainmentidha. Gama qabxii keenya lammaffaatti dabarfannaa. Qabxii keenya lammaffaatti dabarfachuudhaan duratti sirboottan social media to'atanii jiran keessaa sirbee lama tokko kan kooti jechuun natti ulfaatu si xiqqoosi fudhatama guddaa isaa argateeti jiru turban kana keessaa sirboottan wal dorgomaa turan tokko kan kooti tokko sirba Gajoo Xilaahuni. Gajoo Xilaahun jechuun kan korra dubbachuun barbaadu sagantaa addatti yeroo biraa dubbanna. Gajoo Xilaahuni qindeessaa muuziqaati. Keessatti sirba kan koo sirba aadaa Jimmaa kan amma hawaasni bareechettiin na beeku kan naa qindeesse isa. Sirba lamadha kan inni naaf qindeesse. Nama qindeessaa cimaa reef lafaa ol ka'aa jirudha. Akkuma ati beektu viidiyoo ajaa'ibaatiin dhufee sirba ajaa'ibaatiin dhufeeti jira. Sirba kana jajjabeeffamuu qaba waan ta'eef namoonni hin daawwanne hundi keessan daawwadha. Gara kuma 100 olitti deemaati jira waan ta'eef bareechatanii daawwachuu qabdu. Sababni isaas baasii guddaa isaatti dhangala'e kilippii isaarraa yoo sirbi suni an akka laaletti sirba aadaa iluutiin mormiitu jira beektaas keessatti aadaan iluutii fi aadaan Wallaggaa waan isa wal fakkeessu wayii qaba beektaa garaagarummaa kana baay'een qabu. Sooshaal miidiyaa irratti ilaalaa turre kaan iluudha jedha kaan kan Wallaggaati jedha. Garuu akka laalee jedhutti sirba iluu natti fakkaata. Sirba aadaa iluuti yeetiin ani kaniin fokus godhee irratti ilaalee viidiyooleen takki ammoo wanni achi keessatti iskiriiptiin viidiyoon agarsiiftu hundinuu qabannaan eebootii fi gaachanaa fi akkaataan gartee huccuun aadaatii fi deebii ammas shubbistoonni isaatis wayitaan laalu akka malee aadaa teenyatan iluu tana waan calaqqisiisudha. Sirba akka malee kwaaliitiidhaan dalagame jechuu barbaadeeti. Sirba biyuusin isaa miliyoona seenuu qabdu osoo torbaan hin geenye uummanni fokus godhee daawwachuu qaba. Keessatti qindeessitoonni Oromoo Dinqisaa Dabalaa fudhachuu dandeenya. Dinqisaa Dabalaa qindeessaa cimaa afaan Oromooti. Sirboottan weellistoonni hedduun ittiin beekaman kan inni qindeesse isadha. Akkasumas innis sirba hedduu baaseeti jira. Daboo
Asaffoo jettu Caaltuu Kumaayee jettu sirboottan baay'ee bebbeekaman hedduu hojjeteeti jira. Akkasumas ammoo Gajoonis qindeessaa lafaa dhufaadha waan ta'eef qindeessummaarraa isaa immoo dubbii keenya irratti sirba isaa kan ofumaaf qindeeffate qindeessummaarraa immoo gara weellisummaatti dhufeeti jira waan ta'eef nama jajjabeeffamuudhaa fi bira dhaabbatamuu qabuu danda'uudha. Kanaan irra dabarfanna gara qabxii keenya lammaffaatti deebina. Qabxiin keenya kan lammaffaa weellistoota barkumee kana keessa barkumee hoggaa jenne barkumeen kun gara waggaa kudha wayiif deemna. Barkumee kana keessa weelluuwwan adda addaa tan gartee aadaa safuu fi duudhaa ganama ajaa'ibaa weellistoota gameeyyii dur leejendii ta'anirraa fuudhanii uummata kana tajaajilaa dhufan. Gidduutti ammoo aartii tanarraa fagaatan dhibdeenis haa ta'u rakkinaan haa ta'u osoo lubbuun jiranii ta'ee ammas du'aanis haa ta'u bakka isaan jiran kan beekamne hawaasa biratti tarii tokkoof lama beekuu dandeenya. Hedduun isaanii ammoo kan aartii kanarraa fagaatanii jiran maqaa isaanii yoo tarreessines jalatti namoota haga dhibbaatu lakkaa'uu dandeenya. Artistoota Oromoodha. Kanaaf namoota sammee yoo irraa dubbanne namoonni sun aartii kana keessatti gahee akkam bahachaa turanii jennee yoo laalle gahee leencaa bahachaa turan. Fakkeenyaaf si kaasa Taajuddiin Masalaa yoo fudhattee albama if dandahee qaba. Ammas Oromoo teenyatan bahaa tana biratti sirboonni isaa sirboota akkaan jaalataman sirboota jaalalaatiin beekama. Akkasuma deebii Qaasim Simboo sirba qabsootii fi sirboota jaalalaa keessatti nama albama tokko nama hojjete Qaasim Simboo weellisaa dargaggeessa as dhufaa jiran keessatti bara 2004 2003 2002 waan akka kanaa keessa nama miidiyaa yookaan sochii aartii uummata Oromoo keessatti qilleensa to'atee turedha. Albamni isaa hundinuu baay'ee kan namatti toludha. Amma innis badeeti jira. Ammas dabri Shukkar Jamal. Shukkar Jamal kun sirba dhiichisaatiin beekama. Sirboonni isaa irra hedduun sirba dhiichisaa fi daddaa isaa akkasumas shaggooyyee gargaraatiin nama aartii tana agartee fuulduratti ittiin isaa turedha. Ammas dabri Umar Gobbe illee gitaaraa tana baata yeroo hedduu yoo beekte dabri ammas Fayyisaa Daddafoo ammas dabri artistii kabajamaa nama gameessa namaati Ahmad Ibrooshe shaggooyyeedhaan nama akka malee beekamu namoota gartee jajjaboo akka Abdusalaam fa dabri Almaas Tafarraa Haloo Daawwiti wajji akkasuma Badruu Ibroo wajjin namoota kollekshinaan illee sirboota hedduu nama dalagaa turedha. Akkasuma dabri Raajuu Kokkoflee Raajuu Muhammadidha. Raajuu Muhammad Kokkoflee kun maqaa sirbaa isaati. Koflii Koflaan bareeda Hogayyuu Koflaa Godaddoada. Kanaanis gaa nama akka malee beekamudha. Dabri ammas artistii Alii Muhammad Raajuunii fi Taajuddiin Ahmadi Taajuddiin Ahmad fa yeroo wal faana keessa ba'anii maqaan isaaniitu illee kan yeroo isaan sirboonni isaanii kuni yeroo isaan albama galakkisan yeroo wal fakkaataa ture. Isaan kunis ammas daaddaa takka umriidhaanis namoota dalasmara waliin caalle. Dabri ammas artistii Alii Muhammad sirba shaggooyyee namni qixa isaa Harargee teenye tana keessatti sirbeen jiru. Haga ammas shaggooyyee ta'uu barbaade sirba isaatti banatta. Alii Muhammad kun nama akka malee shaggooyyee sirba shaggooyyee kana aadaa teenye tana beeksisuu keessatti gahee guddaa qabachaa ture. Dabri ammas Alii Saabit gaa namni biyya baqaa keessa jira. Biyya baqaa keessa jira. Alii Saabit dubbii keenya irratti akka Harargee qofa otoo osoo hin taane kutaa hunda keessatti sirbii shaggooyyeen fa'aa kutaa hunda keessatti akka inni dhaggeeffatamu nama godhe keessaa isa tokko inni fi Kadir Martuu ni yaadanna. Sirboottan jara kana ilaaluudhaaf jenneetuyyuu mana shaayee deemnee birrii tokko fudhanneetuyyuu shaayee tokkoo fi waan nyaatamtu kana qoqorii kana nyaanne achi teenye ilaalla. Weellistoota dargaggeessa aartii Oromoo keessatti makanii aartii Oromoo raasaa turan keessaa jara tokkodha. Amma inni biyya baqaa keessa biyya baqaa keessa Keeniyaa jira. Haalli inni keessa jiru amma ammaan tana hawaasni Oromoodhaa hin beeku ta'a. Ammoo dabri ammas artistii Tujjaar Sufiyaan kun nama barreessaa walli isaa qofaa miti barreessaa walalooti akkasuma jaalakiyya. Hoggansi hin jedhu nama walaloo tana yeroo barreessu itti yaadu. Haasawa bakka isaaf walaloon walaloo barreessuun yeedolorra walaloon nama dhiba. Walaloo yoo dandeesse ati nama aartiiti.
garuu ammoo namni kuni nama akka malee sirboota shaggooyyitinis beekamu sirba biraa qeenxee sirba adda addaa sirba kophaa sirbes hedduu qaba sirba dhiichisaa fi heellee dhalaadhaan wajji ammas sirba hedduu qaba namni kuni ammas dabri artistii Idris Waabee ammas dabri Ahmad Abbaaseetis nama albama qabu dabri Kadir Kottolaa kanafaa akka carraatee TikTok irratti argachuudhaaf yaaleen ture barana kana biyya hambaadha kan inni jiraatu Kadir Kottolaa kana reediyoodhaan hin dhaggeeffadhan ture sirbasaa akka carraatee TikTok irratti wal arginee turre gaaffii kana gaafadheen ture akka xiqqoo si aartiirraa fagaatedha kan inni dubbate. Namoonni akkanaa kuni namoota aartiirraa akka malee fagaatan anama fakkeenyaaf yeroon dura lafaa ka'u sirboota akka Ali Saabitii fi Tujjar Sufiyaanii fi wanni Ali Mahammadii fi Raajuu Kokkoflee Taajuddin Masalaa kana yeroo saniif sirba isaan albama isaan baasan kanatti illee dhaga'uu baadhu akka gartee wayita 15 namatti dhagaamtu kana sirba isaanii kanatti dhababe yoon hin jee hin sobne dabri ammas artistii Zakir Abdallah yoo beekte Zakir Abdallah amma qindeessaa muuziqaati qindeessaa muuziqaatii fi abbaa seenaa stuudiyooti namni kun sirba shaggooyitiin beeka kilipii hojjetu kilipii ajaa'ibaati ammas sirba isaa keessatti sirba faaya aadan saba kiyyaaju tokko akka malee beekame inni aadan saba kiyyaa laana hilaal hundabi harargee jirra dirree dawaa naannooyye hoboo imeesitiin sirba shaggooyi sirba kanaan sirbi akka malee inni beekamu ammas dabri Iskandar Abdallah iskee inni kunis nama albama guutuu qabu akka malee jaalatamummaa hawaasa baha Oromiyaa kana baddiitti nama beekamu namni kun ammoo ammaan tana eessa jira maalirra jira dhukkubsatee moo du'ee hawaasni kun hin beeku waan kana sammuu teenyaan irratti fokus goonee irratti daleenne hawaasa wajji finnee wal barsiisuunis tun gahee teenya dabri ammas Umaree Ali Umaree Ali keessaa naman baay'ee jaalladhu keessaati. Umaree Ali sirboottan baay'ee jajjallatamoo ta'anidha kan inni hojjete. Albama hedduus qaba. Amma akkan beekutti gara amantaa keessa seenee nashiidaawwan adda addaa hojjetaati jira. Akkasii ammas deebii tokko Toofiq kun sirba hellamaatiin beekama sirba fuudhaa fi heeruma dhiichisa fa'a nama sirba qeenxee adda addaa hojjetu namni kun nama akka malee aadaa bareechee beeku seenaa akkasuma heera sirna gadaa kanas nama bareechee beeku nama duudhaa gartee baha Oromiyaa kana keessatti ittiin bulmaata heera gadaa kanallee nama bareechee beeku itti dheereenyaan hin beeka ammas dabri weellistoota dhalaatu jira kanneen gartee shubbisaa keessatti heelleedhaan hawaasa kana biratti akkaan beekaman fakkeenyaaf fudhatte amma Iftuu Mahammad namni ishiin beekne jiru Iftuu Mahammad tuni sirba albama guutuu qabdi dabri ammas Komaalee Boruu dabri ammas Muluu Baqqalaa yoo fudhanne amma fakkeenyaaf sirboonni jarri kun sirbaa ture keessatti Muluu Baqqalaatii fi Hasan Teejitufaa yeroo wal faana keessadha kan isaan sirba hojjetanii sirba albama tokko hojjetanii namni isaan yeroo sana umuriin keenya umurii jaalala keessa seenuu hin geenye waan ta'eef sababa sirba jaraatiin nutuyyuu waan tokko jalqabaati turre haala rakkisaa keessa turre yeroo sana sirba kanaani sirba ammasiinis biyya baatiyati jirti biyyaan baa jirti keessatti fa Muluu Baqqalaa TikTok irratti social media irratti wal beekna waliin argina Hasan Teejitufaa Hasan Teejitufaani sirboottan keessatti fa Atiinan jaalatu barana si jaalata Atiinan jaalatu barana si jaalata Jalala sobati manati taphata Oromiyaa kaika akka duriitti jajjabeetiyaa kaika akka duriitti eeboo mirgaan qabadhu gaachana bitaan qabadhu waan aadaa keeti Oromiyaa lalistu wanti siin hin hojjetin hin jiru sirba ajaa'ibaa ka'eera kaa hidhadhee qawweetiyyaa sirba arfan qalloo keessatti yeroo weellisuun sun gammachiiftuu urfooti fakkaate sirba sana kan haaromsitedha. Amma akkam seeta laal weellistoonni kun 2017 saha daraartuu roobaa janiini namni sirbisu sirbi yoon dogoggoruu baadde akkasa hawwisoo waraana bilisummaa Oromoo keessa turan 90moota keessa hawwisoo waraana bilisummaa Oromoo keessa sirbame as sani as ammoo warreen ifa hawwisoo waraana bilisummaa Oromoo kana keessa illee galan warreen isaan sanirraa
aartii dhaalan jennee kan nuti fudhanne ta akka Hamdiyaa Ibrahim sirboota adda addaatiin beekamti biiftuu bilisummaa kajuufaan beekamti huccuu Maamudii kaja'uun akka malee beekamti ammas huccuu Maamudii irraa bareeddaa bara'ati hedduu sabbataa wajji mul'iftuu aadaa faajjii tan jettu fan qajeeltee beekamti ammas dabri ta akka Nasraa Yuusufis walleelee wallaalee malakoo jettuun gaatan ishiin sirbaa jimmaa sana wallaalee malakoo jettuun beekamti artistii addabre ammas Yaanet Dinqoo as fuuna ammas as yeroo irraa dubbannu ammas artistii Limoola Nabiyyuu kan garooti jedhu nama lamaan wal jalaa fuudhanii kan sirba cidhaa jechuudha. Wallistoonni akkanaa kuni yeroo sanitti wallistoota akka malee hawaasa kana biratti ergaan isaan dabarsan fudhatama argatee ittiin uummanni emotion tahaa ture. Ammoo amma karaan isaan goran eessa yoo jette iyyafattee arguu hin dandeessu. An kana kagaafinatti ta'u dabre ammas gammachiiftuu urfootuni heelleedhaan beekamti. Waraana bilisummaa Oromoo keessatti hawwisoo waboo kana keessatti namoonni qabsoo tana akka gartee waraanni kun onnatee gama fuula duraa diina kana injifachuu keessatti akka siqaniif hawwisoo tana keessatti faaruudhaa fi jajjabina akka uumaniif sirbaa fi turte keessaa gammachiiftuu urfootu nama jalqabaati. Ishii asumatti gaatu ne irraa dabarraa ammas dabri takka eenyu seeta boharsituu obsaa yoo fudhatte ishiin nama raayyaa abbaa mancaati wajji turte qabsoo keessa turte Qadiir Seifaa wajji dabri ammas taaneen akka artistii Maawardii yoo fudhanne Nafiisa Abdurakim yoo fudhanne dabri ammas Shamsii Usmaan artistoonni hedduun kan nuti lakkoonnee hin finne aartii tana keessa seenanii ka'anii hawaasa wajji wal baranii deebanii dhabama ta'an kuni maalirraa akka maddaan naan galu ammoo hawaasni iyyaafachuu qaba wayita ati ummata kanaaf jiraatte ummanni kun siif jiraachuu maaliif si kunuunsu si tajaajiluu qaba ture garuu ammoo nu biratti wanni kun baratamaa miti waan kana aadaa godhachuu qabna artistoonni as keessatti nuti kaafne hedduutu jira kanneen akka Jiituu Daanyee Giiftii Daadhii artistii Halkoo Qarsoo Faaruu Loonitiin tan beekamtu aadaa teenya tan Booranaa Giiftii Daadhii sana faa obboleettis lakkuudha wajjiniin kan isin hojjettu hin deemna maafteenya Oromiyaa daawwannaa ni deemna Maafteenya ni deemna sirba kanaan beekamu weellistoonni kunis amma badaniiti jiru akkasii Halkoo Qasaraa Faaruu Looniitiin baay'ee kan beekamtudha keessatti ammoo weellistootan dinqisiifadhu keessaa mata Ganeesh Farraa weellisaa isa tokkodha jechuudha weellisaa baay'een jaalladhuuf baay'ee dinqisiifadhu keessaa isa tokkodha inninis badeetti jira nama sagalee bareedaa ajaa'ibaa qabudha Naata'aa Walda Goorgis geessee kaayeroon dhiiraa qophaa'ee haadha gootaa daakii galaa gootichaa eebbisiitii gaggeessii atoon beektu boo'icha hinaafuu lafa dhiiraa nan fe'adha boora koo booriin baasa kooda koo kajeelika boora koo boora gama nyaatu walaloon isaa xiqqoon harkaa baddeetti sirba kanaan hawaasa biratti baay'ee nama jaallatama guddaa qabudha. Akkasumas ammoo Shaafii Muhammad keessatti hawaasa godina Jimmaa keessatti weellisaa beekamaadhaaf weellisaa jaallatamaadha. Sirbisaa keessatti shiiriidhaan faa kan beekamudha. Namni suni waggaa dheeraa badeeti ture. Akka Makalaakiyaa keessa jiru keessatti faa gama Tigraay keessatti ramadame dhiyeenyadha ergaa walitti bu'iinsi mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa Tigraay uumame kaasee namoota lubbuudhaan hafanii Tigraayin keessaa baqatanii biyyatti eegalan keessaa isa tokko amma haalli inni keessa jirus baay'ee rakkisaadha waan ta'eef namoota akka kanaa sagalee bareedaa qaqqabanuu fi aartii uummata Oromoo keessatti gumaacha guddaa qabanu interviisaa OBN irratti dhaggeeffadheetiin jira ituun haalli naaf mijate nama bakka bulu dhabee rakkatee jiraataa jirudha waan ta'eef nama akka kanaa fayyaafanne gara aartiitti fiduu danda'uudha qabna Tafarraa Nagaash jennaan fa'aa durna yaadadha yeroo ijoollummaa kootiiti Anaa nyaatu qeerensi gabayaatu keessatti anaa nyaatu yaamulu innalkayyuu saabulu sirbi kun sammuu keessaa nan ba'u kaasetta wayii ture inninis alma tokko kaasetta baasee achumaan kan dhabamedha keessatti ammoo Addisuu Furgaasaa fa'a hundi keenya yoo sirboottan ammayyaadhaa fi sirboottan baadiyyaa biyya koo biyya dhaloota koo baadiyyaa biyya koo
ganda dhaloota koo sirraa fagaadhullee carraa jiru teenee siin dagaadhumanni. Sirba kanaan nama baay'ee beekamu dafii dafii Dafina kootu iftuutoo sigarraa yaadda abdiitoo dhuftee nan cabsin qalbii. Nama kaasetta baasan keessaa isa tokkodha. Dubbii keenya irratti Addisuu Furgaasaa wanti adda isa godhu nama magaalaa Finfinnee keessatti dhalatee guddatedha. Gaafa sirba baadiyyaa kana faarsuun baadiyyaa keessatti dhalatee guddate fakkaata. Artistoonni kan uummataati gaafa jennu kana ragaa hin ba'a jechuudha Addisuu Furgaasaa. Inninis nama bade keessaa isa tokko. Garuu waggaa darbe keessa baay'ee tokko wayii kan weellisaa kabajamaa Dr. Xilahuun Gassasee kan inni haaromsee jira jechuudha. Namoonni akkasii kun osoo gara aartiitti as deebi'anii jedhaniiti namoota aartii Oromoo keessa aartiin Oromoo akka inni guddatu ga'ee guddaa taphatan keessaa namoonni kun namoota muraasadha, namoota hedduudha amma qorannee fi amma beeknudha kan nuti qabannee dhufne jechuudha. Inumaatu asiin dhaamsi nuti dabarsuu barbaannu fakkeenya godhannee yoo kaafne erga jireenya dhuunfaa keetii dhiiftee saba kanaaf wayin hojjedha jettee achi baate ati kan gartee abbaa keetii takka shanyii keetii osoo hin taane ka ummataati an akkasittiin beeka gaafa ka ummataa taate jireenya kan kee guutuun ummatarra ta'uu qaba maaliif jennaan ati jiruuf jireenya kan kee guutuu daldalattee jiraachuu dandeessaa cabsitee akka nama taraa tokkotti fuutee ilmaan godhattee dhalaqii dhungochaa maal jettee gammachuun jiraachuu dandeessa garuu ammoo wayita saba kanaafin hojjedha jettee achi baate wantoonni hedduu tokko jira kan jireenya dhuunfaa keetirraa si fageessan kana ammoo hawaasni waan kana irratti dammaqee namoota gartee isaan tajaajilan kana kunuunsuu qabachuu beeku gartee irratti dalaganii akka namoonni kun gartee hojii eegalan kana galmaan gayan akka dhaloota dhufuufillee fakkeenya ta'an dhaloonni dhufu kunillee bar aartii tana seenee uummata kana tajaajiluudhaaf maal barbaada hamilee barbaada namoota isa duraa laallata namoonni isa duraa kun ammoo yoo bifan taanin aartiirraa akkuma seen nuti irraa dubbataa jirru kan if duuba ka deebi'an taate maal jaa dandeettii fedhillee yoo qabaate akka bofa takka ammoo cilalluu mataa tuqaniiti if duuba deebi'a. Abolu faanu akkana taanii aartii kana keessatti gahee akkana baachaa turanii yeroo ammoo jireenya isaanii irraan tana jijjiiranii osoo hin taane nama gaa jiraachaa turanii yooniin bultii tiyyatan gartee dhuunfaa tiyyaa tana leellifadhee kan juutti wanni ta'a gaafas ammoo aartiin Oromootu du'aat deemti malee meeraalaan isaan deemtu. Kana ammoo hawaasni irratti dalaguu qaban jaagaan akka falmataatti. Ergaa ajaa'ibaati. Egaan daawwattoota keenya sagantaan nuti har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata ture waan waliin turtaniif guddaa galatoomaa dhumarratti immoo miidiyaan keenya sagantaan nuti hojjennu akka inni daddafee isin bira dhaqqabuu fi YouTube chaanaalee keenya subscribe gochuu hin dagatinaa like share gochuus hin dagatinaa hanga torbanitti torban gaarii.